Kuni namoota ni kan moggaa'e osoo hin taane ayyaana isinirra jiruun wal qabateetu kan dhufedha. Akkasii kennaan kuni ayyaanaan kennama malee kennaan kun barnootaan miti. Haala uffannaa haala mataa filachuu keessan kana wajjin wal qabatee namoonni maal jedhu kan yaaddu? Normaali uffannaa waama nam tokko uffatee uffadha. Yeroo baay'een uffata suufiin uffachuu jaallatu. Dhimma mataa wajjin wal qabatee ani mataa koo durumaa kaaseen akka kanatti hojjetadha. Kanaaf baay'ee kan jibbanis jiru kan jaallatanis jiru. Kun faashiniis mini kan dur bahes miti. Kun ani istaayilii ani itti fayyadamudha jechuudha. Kun immoo har'an durumaa kaasee jechuudha. Waan irratti kaastanii akkas gootanii hin jiru? Waanuma tokko wajjin waan wal qabatu miti. Haa ta'u. Namoonni baay'een tarii maaliif akkaataanii mataa filannaa kun maaf jijjiiramuu baate warreedhaaniif deebii ta'uu akka danda'utti durumaa kaasamee ta'e. Ani irra caalaa durumaa kaaseen akka kanatti fayyadama. Rifeensa mataa koo durumaa kaaseen akka kanatti fayyadama. Haa ta'u. Namoota gaaffii isinitti ta'eef inni kun akkaataa fayyadamummaa abbaa isaatiiti. Akkasii waan toluuf jechuudha. Isaanitti waan toleefidha. Mee carraa gara biyyoota alaa deemtanii akka tajaajiltan. Sanatti nagaamaan odeeffamaan argina. Biyyoota hollaa Itoophiyaa ta'an kanneen biraas. Mee carraan kun akkamitti siin qaqqabe? Kun carraa miti. Baayibilikaal sagalee waaqayyooti. Namoonni biyya alaa deemu akka guddinaatti ilaalu. Biyya alaa deemuun guddinas miti. Biyya keessa jiraachuun xinneenya miti. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos dhaqaa macca hundumaatti lallabaa jedhe malee biyya tokko keessa taa'a asiin jedhu. Kanaaf Awurooppaa Ameerikaa dhaquun carraa akka wanta gaariitti argamu osoo hin taane yookaan guddinaa inni biyya keessa taa'u xiqqaatee osoo hin taane inni kun Yesuus Kiristoos dhaqaa lallabaa jedhedha. Dhaqaatii lallabaa jedha. Ergama guddaadha. Wangeela keenyatu jedha. Dhaqaan ni jedhu kun biyya alaas biyya keessas hin fayyadu. Amma handaara lafaatti deemaa waan jedhu jechuudha. Kanaaf inni kun carraa argachuus mini carraa dhabuus miti. Biyya keenya keessattis wangeelli iddoo itti hojjetamaa jiru jira. Ani akkuman biyya Awurooppaa dhaqaqoon biyya Afrikaa keessas dhaqe. Biyya kana keessas iddoo baay'ee dhaqee hojjete. Lafa wangeelli galles dhaqee lallabeera. Egaa akkuma beekaman biyya wangeelli baay'inaan itti lallabametti kanan dhaladhee guddadha. Kanaaf biyyatti wangeellin lallabamne hedduu isaa keessas dhaqee lallabeera jechuudha. Kanaaf egaa carraa argachuus carraa dhabuus inni biyya alaa dhaquuni wangeeluma kana lallabuutu carraa dhaluuf. Wangeelli kuni carraa guddaadha. Wangeeluma kana lallabuun nuuf carraa guddaa, carraa olaanaa, carraa beekamumtii keenya jechuudha. Maaliif namoonni baay'een wangeela kana utuu beekanii utuu lallabinaa fannu? Nuyi garuu carraama kana arganneeyyuu wangeela kana lallabnee dhalootatti himuun nuuf carraa guddaadha jechuudha. Kanaaf kan biyya alaa wajjin wal qabatu isa kanaati. Biyya alaa gaafa jennu biyyoota adiin keessatti baay'atan baay'ina. Ta'uu danda'u jennee yaadna. Kana jechuun biyyuma isaaniitti baay'inaan biyya Afrikaatiin ala kan ta'an biyyoota warra adiiti. Sana gaafa achi keessa deemnu afaan maaliin fayyadamtu isin rakkisu wangeela kana isaan biraan ga'uun afaan maaliitiin fayyadamtanii ergama keessan ba'aa amma kanneen akka Awurooppaa gaafa deemtanii jechuudha. Afaan maal giddu galeeffatanii fayyadamtaniitu? Yeroo sana egaa baay'inaan hundumti namni baay'een biyya kanaa gaafa biyya Awurooppaa dhaqu yookaan Ameerikaas dhaqu biyyoota Afrikaa kabiraallee gaafa dhaqu kan inni ittiin wangeela lallabu afaanuma biyya kanaati. Sababni isaa nuuni tajaajiltoonni biyya Itoophiyaa baay'inaan kan gara biyya alaatti nu afee warruma biyya Itoophiyaadha gara biyya sana dhaqanii. Anaan biyya sanatti kan na afeere Awurooppaattis ta'e. Biyyoota Keeniyaa dhaqeen ture. Al ta'e Keeniyaatti
Dola mantuk tajajil le turre kanuame biya Kenyati kanuame warra biya sana jirani alu tan Kenyawi warra tan warra sana tu afere afere gafan biya sana daku ane afan Oromo tinan lalabe isani mogara afan Kiswahili tikan afan Kiswahili tikani afan Kiswahili ga biya Afrika gutumman gutut control go Ezra afan Kiswahili tikani afan Oromo nalalabe namon afan Oromo agan ba inanis Oromo tawra borona tikani biya Kenya ba inanjru Europa ga afan neke mo kanawame Oromo Oromo ti afan Oromo fa marifan nalalabe gale jechu okay warra di brage sifachu fi amati gutan qabdan wangile kana ega biya Europa ti isanis baye fedin qaban namot tok tok tille dubachu biya le ragaro wa biya Norway ti kesuma namicha warra adi ta an tok tok arge dubisu fi ya kanan tajajile su waldam warra adi kesa luba warra adi tokko arge dubisu biya le ragaro gara biyya kanalle akkamittiin akka dhufani wangeela kalallaban gara missionerota biyya Oromo dhufanille akkamittiin akka saan dhufani fi baayyeen isin jaallatta baayyeen isin kabajna isin utu biyya keenya especially biyya Oromo tun isin dhufne taatani carran biyya Oromo carraa hamaa ta'ee tura ta'ee ture jedheeni itti maan ture kanaafi isaanillee baay'ee dinqifatanii tajaajilan baay'ee tajaajilan tajaajilatillee dinqifatanii gaazexaa biyya Norweettillee akka ba'uudhaaf nagaafachaa turanii normaalii yeroo lammaffaan beebeedha kutti wal beellambeellee jirra isaanis biyya kanallee dhufanii akka waan tokko tokko hojii wangeelaa nu gargaaranillee itti meen ture kanaafi isaaniin baay'inaan hin arganne gaa warri adii kun isiin qabamanii gaafati wangeela itti himtullee baay'ee banamoo miti kanaaf anis yeroo muraasan turre yeroo baay'een arganne anis biyya sana keessaa sababni isaa as deefee deebi waan irra jiraatuuf dafee naddaan kutee gara biyya kanaa dhufe jechuudha. Baay'inaan egaa isaanii carraa missioneerummaa qabatanii gara biyya keenyaa dhufaa turan kana dura. Ammammoo waamichisaa nu qaqqabnaan asiimmoo gara biyya isaanii deemne akka nuyi wangeela lallabuutiin isaan tajaajilu yoo waaqayyo godhe. Mee tajaajiltoonni akka keessanii yeroo baay'ee maatii isaaniif yeroon kennanii jedhamu yeroo baay'ee meeshaan akkamitti maatiif yeroo kennitu komiin kuni waan jiruuf akkamitti arreenjii godhatanii yeroo keessanii haala kamiin maatiif yeroo laattu? Egaa kun dhugaadha. Namoota hedduu biratti wanta argamudha. Maal sitti fakkaata? Nuun ammoo wangeela kana gaafa hojjennu wangeeluma kanatti akka nuyi biizii taanu. Sababni isaa Phaawulos yeroo dubbatu halkanis guyyaas dadhabaa jedha. Nuunis akkuma sana halkaniif guyyaa dadhabaa. Waldaa kiristiyaanaa waan geggeessinu halkaniif guyyaa dadhabaa. An akka kootti amma akka fakkeenyaatti yeroo hundumaa jireenyaan jiraatu jireenya kadhataati. Jireenya kadhataatiin waan an dabarsuuf yeroo baay'ee biizii nan ta'a yookaan yeroo baay'ee yeroo nan dhabu. Haa ta'u iyyuu malee maatii koodhaaf carraa nan kenna. Olmoos torbanittillee yoo ta'u baate maatii koo wajjin yeroo itti wal argu qabaa. Ijoollota koo wajjin yeroo itti wal argu qabaa. Haadha manaa koo wajjin yeroo itti wal argu qabaa. Ji'a keessaa, torban keessaa, guyyoota keessaa nan kennaaf jechuudha maatii koodhaaf yeroo. Isin egaa amma abbaa ijoollee lamaa moo akkas? Abbaa ijoollee lamaati. Isaan haalli guddisa isaanii hoo akkami meeshaa wajjii wal qabate yeroo baay'ee tajaajilaan akka keessanii egaa manan taa'anii yeroo kennanii haalli guddisa ijoollee kumatama iddoo baay'eetti isin akkamitti guddistuu egaa ijoollota kana? Ijoollee lamaan qaba. Akkuma asitti dhiira tokkoo durban tokkoo qaba. Maqaan mucaa koo ishee jalqaba. Tokkummaadha. Inni lammaffaa walabummaa jedhama. Ijoollee koo dhugaa dubbachuudhaaf asumaan galateeffadhee kanan darbu haadha manaa kooti. Haadhi manaa koo tajaajila koo har'aadhaaf miinaa guddaa yookaan immoo ga'ii guddaa taphatte. Ana caalti ishee. Dhimma tajaajila koo har'aafuu ana caalti. Sababni isaa wantoonni hedduu kan tajaajila keenya irratti qilleensi gufuun wanti ta'uudhaaf bawaa hedduutu jira. Waa maratu jira.
garu isheen kana keessatti cimsitee jabeessitee na dhaabde. Ijoollee koo yookaan ijoollee nuun qabnu ana caalaatti kunuunsitee gaafan yeroo argadhummoo ana ijoollee koo nan gorsa. Bargitu ijoolleen koo amma gorsa sin geenye ijoollee koo dhaqee nan taphachiisa. Galgala yeroo hin galu yeroo nan kennaafi sa'aatii tokkoof haa ta'u. Sa'aatii lamaaf illee haa ta'u yeroo nan kennaafi an sagantaan qaba. An sa'aatii qaba yookaan pilaaniidhaan jiraadha mana koo keessa jechuudha. Yeroo itti dubbisu qaba. Yeroo itti barnoota baradhu qaba. Barnoota onlaayinii baradhu qaba. Yeroo itti kadhadhu qaba. Yeroo itti maatii koo immoo argu qaba. Kanaaf ijoollota koo ana caalaa iyyuu isheen baay'ee ijoollee koo eegdi. Ijoolleta keenya baay'ee kunuunsite jechuudha isheen ana caalaa. Haa ta'u gamee haala guddisa ijoollee irratti isaan haati manaa isaan egaa iddoo qabatanii jiru. Isinis yeroo kennituufi gama jireenya afuuraatiin amma kana baay'ee akka deemtanitti quba qabna. Gama barnootaa kan biyya lafaatiin akka barachaa jirtumoo barnoota isaa fixaniittumoo barnoonni illee hin dhumoo. Mee maal raggeeffama sadarkaa kamirra jira karaa foonii jedhamu kana? Barnoota biyya lafaa aga kutaa 10 baradhee isa booddee mana barumsaa Macaafa Qulqulluu dippiloomaadha kanan baradhee. Garuu barnootni onlaayinii hordofaa jiru qaba. Barnootni barachaa jiru kanan baradhee barnoota koo haguma kanaa. Kan maafuraa wajjin wal lallatudha. Haa ta'u namoonni hedduun tajaajila keessaniitti akka fayyan, lubbuun haaraa namoonni baay'een akka dhufan, gara waldaa keessanii dhufanii akka baay'inaan akka dhufan, iddoo deemtaniis immoo lubboonni haaraa akka argaman in argina. Akka dhufan gara waaqayyoo akka isaan dhufanii harka kennatanii biyya lafaa keessaatii gara jireenya afuuraatti akka isaan deebi'an fayyisaa lubbuu isaanii godhatanii gooftaa yesuusiin yeroo isaan qalbii diddirannaatiin gara jireenya mootummaa waaqayyoo keessa jiraachuutti yeroo isaan dhufan ni argina. Isaan kanaaf tika akkamii gootu? Kunuunsa akkamii gootu? Warra waldaa isin bira dhufanii akkasitti of kennanii fi tikni isin qabdan maal fakkaata? Kanneen bakkeetti ennaa konfiriinsii baatan wajjinis wal qabatee maaltu jira? Namoonni maalitti hubatu? Dhugaa dubbachuu fi wangeela jechuun misiraachoodha. Misiraachoo jechuun immoo wanta haaraa waan takkaan dhagaamne dhageessisu. Wanti haaraan immoo yeroo hundumaa Yesuus Kiristoosidha. Yesuus Kiristoos misiraachoo. Namni hundinuu fayyuu qaba. Namni hundinuu sagalee Waaqayyoo dhaga'uu qaba. Kanaaf namoota hedduutu dhufa. Nu bira dhufa ni nama. Gaafa siin jedhu yoo xiqqaate 7 namni 200 gooftaa Yesuusiin akka fayyisaa lubbuu isaatti hin fudhata. Gooftaa Yesuusiin akka fayyisaa lubbuu isaatti hin fudhata jechuudha. Warra as magaalaa Bishooftuu keessa taa'anii warra nuti yoo jiran waldaama keenyatti qabna, hin barsiisna, hin cuufna, dukka buutota goona. Warra fagoo jiran immoo maqaa isaanii qabanna, waldoota naannoo isaanii jiranitti laanna. Akka isaan achi dhaqaniif illee jajjabeessina. Kan hordofan immoo teeksoonni yookaan paastaroonni hojjetoonni wangeelaa jiru waldaa keenya keessa jechuudha. Haa ta'u amma gaa waldaa ifa fayyinaa karaa foddaa televizyiinaan dabarsaa jirtu sagantaa keessanii dhaabbanni inni kun damee hin qabu. Waldaan ifa fayyina addunyaa kan hin hundaa'e akkuma Itoophiyaatti iyyuu akkuma addunyaatti iyyuu bara 2009 ji'a hagayyaa keessa ture. 2019 keessa gidduudha jechuudha. Kan inni dhaabe kan inni pilaantii ta'e as magaalaa Bishooftuu keessaa biraanchii 2 qabna. Biraanchii 3 qabna. Ciroo irra jira, Arsii irra jira. Ammaaf jechuudha. Ammaaf baadiyyaa giddu galeessaa kana keessa ammas baadiyyaa kana keessa jira. Walumaa galatti waldaa ji'aa tokko qabna egaa amma ammaati jechuudha. Jijjiiraa jechuudha miti re. Sana babal'isuu irratti gahee isin taphattanoo? Dhugaa dubbachuudhaaf gaanuun wal'aansoof chaalenjii guddaa keessa jirra. Naannoo kanatti wangeela lallabuun baay'ee ulfaata. Maaliif nuun gaafa waldaa kana pilaantii goone
homaa tokko iyyuu hin qabnu. Mul'ataa fi wangeelli Kiristoos akkaataatti wangeelli Kiristoos hojjetan waan nu keessa jiruudhaaf waldaa kana pilaanti goone. Isa booddee garuu haga ammaatti istiroongii yookaan waan jabaataa ta'uu yoo baate iyyuu amma waldaan cimtuudhaaf jabbite jedhamtu ishee amma irra jirtu ishee amma magaalaa Bishooftuu kana keessa jirtuudha jechuudha. Ishee amma karaa foddaatti illee televizyiinii keenyaan darbaa jirtu kana jechuudha. Isa kanarratti guddaa hojjetaa jirra. Isa booddee immoo amma an church plantingii irratti baay'ee hojjechuun barbaadu. Sababni isaa waldaa kana erga cimsine booddee akkuma atuu jalqaba kaafte waldaa pilaantii gootee namni jabeessu yoo hin jiraanne humna hin qabdu yoo ta'e hojjetoota wangeelaa fuutee irra hin keessu yoo ta'e hojjetaa wangeelaa tajaajiltoota hojjetoota kanammoo irra kaa'uudhaaf faayinaansii yookaan immoo qabeenyas barbaachisa. Qabeenya kanammoo ammaaf harki keenya ga'aa miti. Isa kanaaf gara fuula duraatti hojjechuu barbaadamu ispeeshaalii biyya wangeelli hin geenye biyya Oromoof Oromiyaa irra darbeeyyuu Itoophiyaa irra darbeeyyuu mul'ata gaanfa Afrikaati kan nuyi qabu. Mul'ata gaanfa Waaqayyoos kan inni nutti hime mul'ata gaanfa Afrikaati. Gaanfa Afrikaa irra darbee kan addunyaati jechuudha. Kan addunyaati jechuudha. Kanaaf egaa isa kana babal'isuudhaaf hin yaalla. Hojjechuudhaaf hin yaalla. Akkuma jalqaba sii kaasee wangeelli kan saba tokko, kan biyya tokko, kan ardii tokko miti, kan guutummaa addunyaati. Kanaaf ammaaf egaa yeroodhaaf waggaa lama keessatti egaa haga kana Waaqayyo nu gargaaree adeemaa jirra. Isa booddee immoo Waaqayyo nu gargaara hojii guddaa akka hojjennu abjuudhaaf mul'ata guddaa qabna jechuudha. Gaaffiif deebiin Apostol Geetoofaa wajjin goone kutaan tokkoffaan isaa kana fakkaata. Kutaa lammaffaas torban nuuftuu walitti deebinaa nuusitti nagaan turaa.